Jiru maraatu naan jedha. Amma koo bira deema jennaan ani Ittiin bilbiliin dachee sittaa bilbilu. Ittiin bilbiliin. Haadha koo bira na geessuu diddanii haadha koon barbaada. Haadha koon barbaada. Haadha koo bira na geessuu diddanii. Maamaan koo na jalaa dhukkubaa jira jennaan na arrabsitanii maraatuu naan jettanii hangara kunoo fayyaadha. Maamaa koo na akkamsiisaa isiniin jedheen naan maraatuu naan jettanii. Maamaan koo qoricha fudhachuu diddee yoo nan deemee meelee galchaa jennaan na diddanii. Maamaan kee duuteetti naan jetti. Maamaan koo nagattee hin duutu siin. Yoomillee hin duutu maamaan kan koo. Akka nama maamaa biraa miti ati koo. Ati koo na jaallatti nagattee hin deemtu ati koo. Na laaluu feetii na arguu barbaaddi. Maamaan koo na arguu barbaaddi. Anna cannaqee jira. Maamaa koo bira deemuun barbaada jennaan diddan isin. بتكلم تليفون. عادي انا مش انا. شكرا. Mimi eessan dhaqa? Maamaan keeti jalaa duuteetti eessatti dhufta naan jetti. Maamaan koon duutu alawiyyaan koo nagattee hin duutu. Alawiyyaan si gatee hin du'u jettee jirti. Maaliif duutee naan jettu sin? Duune ati koon duune. Ati du'i bakka ishii ati du'i. Anillee haa du'u bakka ishii. Hundinuu maraatuu naan jedha, hattuu naan jedha, kadhattuu naan jettanii, hattuu naan jettanii maraattuu an maraadheetii miti. Kanaan dura quraana natti qaraame akka eenyurra sheexanni jiru ammas immoo ofittiin qaraasisa yoon maraatuu ta'e. An garuu maraatuu miti fayyaadha maraattuu naan jettanii. An fayyaan qaba. لا انا بكلم تليفون ما فيش حاجة. امشي مش عايزة حاجة. لا انا تعبانة، انا ما عنديش اهل. ماما بيقول له ماتت. مش عارف. Haadha qabna, haadha qabna jettu. Kan Fatiyaa garuu hundi namaa maraatuu naan jedha. Isin silumaa maraattuudha naan jedha. Isin silumaa maraattuudha naan jettaniin isin hin tuqne. Ani isinitti hin balleessine. Haadha koo biran deemuu barbaadee na qaqqabsiisaa jennaan na diddani. Atuun of ajjeesee immoo boossanii dhiistanii malee wanni isin naa fiddan hin jiru. Ani immoo haadha koo duran du'a malee isiin hin duutu. Nan deema bira, haadha koo biran deema. Nan dadhabe, onneen koo na dadhabe. Maamaa koo, onneen koo na dadhabe, na erguu didanii kaasi biraa. Maamaa koo bira na erguu didanii kaa. Alawiyyaa koo, aluyyee koo, aluu koo, aluyyee koo, maamaa koo, maamiyyee koo, maamii koo, maamii koo, maamiyyee koo. Maamiyyee koo, maamaa koo, maamaan koo duutu na dhiiste, maamaan kee duuteetti naan jette. Maamaan koo Fatiyaa jaallatti. Maamiyyeen koo na arguu barbaaddi. Maamaan koo kottu naan jette. Maamaa koo bira deemuu barbaadaa jennaan na erguu diddani. Mubaarak bichaa kan na wajjin deemu. Bakka yoo Mubaarak bira taa'e boo'uu hin danda'u, yoo nan boo'e hin cannaqama jedheen isa biraa deeme. Bakka hin barbaadu. Maaliif cannaqama inni? Isa qofan naa yaada. Namni takka naa yaadu hin jiru isa malee. Yoo nan kufe naa wajjin kufa, yoon boo'e naa wajjin boo'a. Hundi namaa na jibbe. Gatiin gabba'ee kadhadhe. Gatiin gabba'ee alooyyaa koo na hambisaa jedhe. Maamaan koo immoo jirti. Natti hin dawwalin. Natti hin dawwalin. Natti hin dawwalin. Natti hin dawwalin. Natti hin dawwalina. Natti hin dawwalin. Namni takka. Namni takka natti hin bilbilina. Nan dadhabe. Onnee koo, maamaa koo na dhukkubee jira, maamiyyee koo. Maamaan koo ergasii gisee afaan hin dubbattu, atu amma hin dubbatin miti. Maamaa na dhukkubee hin jedhee anaa dhukkubu naan jetti. Amma immoo mee eenyuttan himadha? Amma isiin hoo naasoftuu dandeesse, silkiillee hin qabattu. Ayyooma nyaata beela'ee, maamaan koo beela'ee, maamaa koo hubadhe, alawiyyaa koo, alawiyyaa koo, tokkittii koo, gwaaddanyaa kooti siin bar, maamaan koo bar, hundi keessanuu maaliif hundinuu maamaa qabna, maamaa qabdu, maamaan koo kan koo adda. Akkasiin natti na guddiste anaan beeka, akkanaan itti guddadhe anaan beeka. Maamaan koo Jarmaniin deemaatu jettu kunoo dhukkubsattee ciiste, gammaddanii. Namni hundi narraa fagaatee, saahibbanaan jaalladhullee narraa fagaatanii. Namni hundi jara dhiiraa malee eenyutu itti dhiyaata? Jaratu qofa intinii jedha. Nan argitan maaliif bakka amma bakka isin hin jirre, bakka nan argine, bakka karaa irratti giseen deemullee isii sana laala, isii haadhaa kadhatte, isii haadhaa jettee boosse jettanii harka narra fuutanii, eessatti na argatanii harka narratti fuutanii nan fuutanii. Garuu maamaa kootiif jedheeti beektu. Booyin naan jetteen gaddan booyin immoo koo yoon du'e maal gochuuf deemta, adaraa dhiisi naan jetti. Maamaa koo hin duutuun jedhee nan hin duutu, yoomillee hin duutu jennaan, nan du'a, namni hin duune hin jiru, matuu koo dhiisi kaa, maammusheedhaaf jiraadhu naan jetti. Maaliif akkas naan jetti lee? Maaliin balleesse? Irraan ture, irraa tureetiin natti aarte akkas jettee. Maamaa koo, habiibtii koo, ummiyyee koo, haadha koo, haadha koo, anaa dhukkubu kaa, maamaa koo, anaa dhukkubu kaa. Maal taanatu dhukkubsadhee ati cannaqamte? Maamaayyee koo, si yaadee kaa, viidiyoodhaan naan haasa'i kaa. Ganama ganama kaatee maamaan koo, Fatuu koo, eessa jirta? Fatuu, online seeni kaasii jedhee kaardii guute naan jetti. Amma immoo ciiste. Maamaa yoon jedhe "Aa" jetti. "Aa, aa" jetti. Saayibtittiin kiyyallee qacoon hin dhukkubne bar, fayyaa qabdi naan jetti. Giseen dhaqee silkii haasa'uu barbaadu nan haasofsiisan. Ayyee. Maal qabna mi'anii obboleessi koo miskiinticha rabbii keessa isaatti gubatu. Obboleessi koo bar akka kootii miti. Miskiina bar. Namni hundi na jibbee, na jibbani, namni hundi na jibbani, ani isaan hin tuqne. Namni hundi, namni tokko na jaallatu jira. Namni tokko. Zaaraan illee na jibbite. Zaaraan illee, Zaaruun koollee na jibbite, silkii natti coccobti yeroon bilbilu. Yoo Zaaraan na jibbite, namni na jaallatu meerra? Saahibban kiyya lamman illee na jaallatan. Kana nan jaalladhu, jarriinuu na jibban, eenyu jira? اللي هو ايه اصلا، انا مش عارفه لما ببقى نايمه في القعده دي. Amma gaa maraattii naan jechuu fi kophaa taa'ee haasonaan, wallaahi hin maraanne, fayyaan qabaan, wallaahi, wallaahi yoomiyyuu hin maraadhu. Maamushee koo eessatti dhiisee maraadha? Alawiyyaa koo eenyutti dhiisee maraadha? Yoo nan maraadha, alawiyyaa koo eenyuun ni kadhatee illee ta'u, hojjetee illee ta'u, akkam siifatu? Maraattuudha gaa, maraattuudha, bakka maraataa galchaa, amaaneelii galchaa jechuun jirtani. Wallaahi wana an la maraanne, ani yoomillee hin maraadhu, yoomillee hin maraadhu, yoomillee, yoomillee. Matu koo, yoom dhufta naan jetti, maaliif hin dhufne naan jetti maamaan koo, an garuu beeka fakkaatee natti aarte. Yoom dhufta naan jetti, nan dhufaara naan, hin boo'in, ati hin boossa, sin beeka matu koo. Yoon du'e immoo maal gochuuf naan jetti, yoon du'e hoo, yoon du'e maal taata naan jetti. Hin duutu yoomillee, anas si dura du'a, wallaahi, wallaahi maayyee koo, anas si dura du'a. Ansi jedhee waa meeqa ta'e, ati nagattee moo? Hin godhu, hin gootu, kana hin gootu, maayyeen koo, maayyeen koo, kana hin gootu, haati koo kana hin gootu, maamaan koo kana hin gootu. Namni hundi maraattuu naan jedha. Maaliif mee, maaliif isinitti balleessi? Asumaanin isin gaafadha. Gatiin an online irra bahee boo'uufi laa akkasii miti bar, na laaltanii si bubee gaafadhaame, isin maraattuudha jedhaatii gaafadhaame. An nama nagaati, nama nagaa. Isin maraattuu jettanii maqaa naa kennitanii, garuu jezaa keessan immoo Rabbi isiniif kaffala. Akka isiniif kaffalu immoo hin eeyyamu. Akka Rabbiin isiniif dhiisu afootu isinii jedhaan. Ilma namaatii yoomillee isiniin godha, yoomillee. Yoomillee yoomillee. Mee eenyunni garaa qulqulluudhaan saahiba jaallatu eenyunni? Nan dubbadha, gizeen aareen hin dubbadha, garuu sababa haadha kootiin ijoollee meeqa dubbadhe. Saahiba, saahiba, saahiba jedha. Maaliif seetanii? Ummaan tiyya yooni sagalee isiisin dhaggeessise, saahibban keellee Rabbiin haa milkeessu hunda isaanii jetti, kan nan beeku kan hin beekne jetti. Kanaaf hin gubadha bar. Warri na jaallatu warra dhiiraa akka Reedii, akka Hubee, akka jara Abdii, akka jara Aslii, Adam faadha malee hundi namaa na jibbee jira. Jarri dhiiraa garuu hin beeku. Akka dhalaa miti kaa. Deemasi. Natti hin bilbilin. Natti hin bilbilina. Hin barbaadu. Nama tokko hin barbaadu. Nama takka. Yookiis immoo aduu laaltanuu makiinaa jala of buuseennaan aara galfattu. Natti hin bilbilina. Natti namni takka. Amma aara galfadheen jira. Bakka namni hin jirreen deeme. Hin hojjettuu isiin, hin hojjettuu naan jedhan. Gizeenummaan godhu na gargaaraa jedhu. Hin hojjettuu isiin, hin hojjettuu isiin, hin hojjettuu isiin. Rabbiin dalagaa si haa dhabsiisu hin jedhu. Rabbiin mana kee hin rukutiin. Oduu ni barbaadan isaan, silumaa oduu barbaadan. Hin maraatteedhani, hin maraanne. Fayyaa, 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 fayyaa. Maamaa koo bira deemuun barbaade malee yoom hin maraadhe? Hin maraadhullee, hin maraadhullee, hin maraadhu. Yoom eenyu dhiisee? Maamushee koo ilmoo kooti bar. Inni ilmoo kooti bar, obboleessa koo miti bar. Haadha koo isii dhukkubsattu dhiisee atu isiin na dhoobattuuni isinii maraadha. Hin nyaattani, kottaa hin nyaatan, isiniif nyaatama. Fatiyaan hin maraatti jedhaati taa'aa eegaa. Fatiyaa yoo taate yoomillee hin maraattu, yoomillee. Bakka mubeennaa wajjin cannaqamaan ganama baheen galgala galaa, jarri abaaramaan sunillee bornaan jedhu, iftaannaan jedhu. Mama koo na dhukkubaa jira, mataa koo na dhukkubee, onnee koo na dhukkubee, maamiyyee anu koo. Duraan gisee telegiraamaan haasofnu atu dhukkubiin dura maamaa koo na dhukkube giseen jedhu, "ፈቱዬ የኔ ቆንጆ፣ የኔ ፍቅር፣ የኔ ልጅ፣ የኔ ሁሉ ነገር" jetti maamaan koo. Na sossobdi immoo, boo'in jettee na sossobdi, isa sii dhukkubu maamaan koo. Akkana seetanii maamaan koo anaaf jettee waa meeqa taate, anaaf jettee mana hidhaa galte, anaaf jettee rakkatte, anaaf jettee cabdee alooyyaan koo. Ani garuu hadha isii ol qabee gurshuu dadhabe, isii ol qabee illee mataa isii dha'uufi uffata itti jijjiiruun dadhabe. Isiin garuu na jaallatte, akkasumatti ta'e. Fatiyaan koo dhagahin jetti. Fatiyaa kootti dhiminaan dhukkube jettanii jetti. An garuu yoon kaffaame, yoon ijoollee wajjin wallalee, "Maayyee koo" jedheen bu'a. Isin immoo na dhoksiti argitanii. Maaliif garuu? Maaliif Rabbiin nu fageesse? Nuti bar gaafa biyyaa baanu duune. Yoomiyyuu hin duune maaliif? Laamushaa'ees. Kadhataa na se'ee maallaqa naa kenna. Ayyooman maallaqa dhabee ummaa tiyyan dhabe malee. Ummaa tiyyan dhabe malee yooman maallaqa dhabe. Yooman maallaqa dhabe ummaa koo bira qaqqabuun dadhabe malee saahibban koo bar na gargaaranii jiru isaa. Ee ee ee. Yoonan beela'e anaa beela'u jedhi fatuu koo dhufuu fiigaa jetteen gadda. Maamaa koo dhufuufanii bara wanni si caalu jiraa jennaan ee jette. Meemee amma meemee isinin gaafadha. Akka kana amma ka'ee hadha bakkan bulu dhabe yoon jedhe wallaahi bultii sanii na bulchuu dandeessan. Akka mubeef garuu mubeen waggaa lamayyuu na teessisa. Jaartiin isaallee alaalatti na beekti turte. Garuu akka isiin naa cannaqamtu. Maaluu taanaan nan beeka. Eenyuyyuu yoo na gate inni nan gatu. Maaliif seetan? Haati koo takka na abaartee hin beektu. Takka illee na himattee deemi asii jettee hin beektu. Takka wallaahi laasiif haasaa isii keessatti Rabbiin si haa milkeessu jetti. Haasaa isii keessatti Rabbiin si haa milkeessu. Rabbiin biddeena gaarii siif haa kennu. Rabbiin jaalala namaa siif haa kennu jetti. Takka na abaartee hin beektu. Kanaaf iyyuu mubeen na cinaa dhaabbate. Eebboo jalaa waa hunda naqee maaliif yeroo sagalee isii dhaggeeffadhu isiin onaan haasa'an jirtu kaa ciistee jirti. Maal naa godhame mee maal naa godhama taana raasuu na banuu malee. Ani namni na jaallatu hin jiru wallaahi Mubaarak na jaallata. Maaliif seetan mana dhabee na siqsiise ofitti mana dhabee na siqsiise ofitti. Anaaf jennaan na jaallata. Namni takkan keessan immoo nan jaallattan. Nan jaallattan. Jaalala sobaa jaalala afaaniiti. Deemaasi na biraa deemaa bakka. Deemaasi hin barbaadu. Hin barbaadu hundi keessan maraattuu deemati ammaraadhee miti. Ammaraadhee miti bar deemuu barbaadee tan malee. Onneen na dadhabe mataan na dhukkube. Kufuuf hin ka'aa jiraan. Kufuuf hin ka'aa jira maamaa koo. Eessatti hin kufa dhaqeeme. Mataan na bulbulameera. Onneen na baname maamiyyee. Maamaa koo. Maamii koo. Onneen na baname maamii. Deemaa asii bakka na jalaa deemaa maaliif na laaltu gaa maal hin maraatte jechuufi wallaahi ani hin maraanne ani ummaa tiyya hin yaadeen jedhe malee hin maraanne geessitanii diqqoo amaani'eelii na geessitanii marfee na waraansiistanii isan hin maraanne na maraachuu deemtan isin hin barbaadu. Kana boodas isinii wajjin wal arginaan maraatteettanii mana hakimii na geessitanii maal jedheetiin isiniin wal argaa.